ammas waan guddaa hin hojjeta. Ammallee gammachuu biyya kanaa gammachuu dhaloota kanaa booressuudhaaf wanta amma ife kana gammachuu amma mul'ataa jiru hojii gaarii namatti tolu kana isa amma mul'ataa jiru kana booressuudhaaf diinni humna guddaasaa baasee hojjetaa akka jiru. Kanaan afurri hamaan kaayyooniif karoorri isaa diigamee fi akkasumas namoonni sammuun isaanii seexanaa booji'ame kisaarummaan kan isaanirra ga'e shira hamaa xaxuudhaan biyya kanaaf gadda guddaa wanta lapheen namoota baay'ee itti cabu hojii manaa hamaa tokko uumuudhaaf isa yeroo kamiyyuu caalaniin achitti karaa wal xaxaa ta'een eenyuyyuu bira ga'uu hin dandeenye godhamaa akka jiru waaqayyo natti hime. Kan baay'ee nama gaddisiisu biyya kanaaf gadda guddaa boo'icha guddaa hambisuudhaaf humni dhimmee hojjetaa jiru akka jiru waaqayyo natti dubbate. Daariidhaa hamma daariitti uummanni Itoophiyaa akka boo'uuf waaqayyo ija koo hafuuraa banee akka yeroo muummichi ministeeraa jalqabaa boqate sana daariidhaa hamma daariitti namoonni boo'an dubartoonni naxalaa isaanii garagalfatanii daariidhaa hamma daariitti laphee isaanii rukutaa yeroo isaan boo'an afurri waaqayyo natti agarsiise. Sanaan booddee waaqayyo akkas naan jedhe biyya kana gadda hamaa keessa galchuudhaaf humni dhimmee hojjetaa jiru karaa lafa jalaatiin humna isaa aareffatee akka jiru waaqayyo natti hime. Namoota baay'ee jaallatamoof kabajamoo jijjiirama keessatti qooda fudhatan ijji namoota baay'ee irra jiru miidhaan hamaa akka irra ga'uuf miidhamaan akka nu jidduudhaa dhabamaniif wanti xaxamaa jiru wanti baay'een hamaan akka jiru waaqayyo natti hime. Gaddi hamaan tokko gara biyya kanaatti dhufuudhaaf akka jiru dhaloonni kun boo'uudhaaf akka jiru wanta dhaloota kana boochisu gadi dhiisuudhaan wanti karoorfamee jiru akka jiru waaqayyo gooftaan maccaanatti dubbate. Erga kanatti dubbateen booddee waaqayyo akkas naan jedhe anatu jalqabe anatu xumura inni kun naan jedha waaqayyo hojii kooti anatu ka'e waan ta'eef naan jedha. Wanti karaa qaxxaamuraatiin dhufu kamiinsaatu olaantummaa akka qabaatuuf ani neeyyamu. Garuu naan jedha waaqayyo mallattoon mul'atuuf wantoonni tatta'an tokko tokko jiru. Yeroo kana argitanitti akka hin sodaanneef akka hin raafamne bitaa akka isin hin galle anaan akka kadhattan anaan akka abdattan ani waaqayyo ofii kootiif nan hojjedha. Yeroon kun naan jedha waaqayyo yeroon ani hojjedhuudha. Namoonni hojjetanis namoota ani filadheef namootan ani kaa'edha. Hammamillee naan jedha waaqayyo gooftaan maccaa namootaan ani waameef muuda irratti wanti hamaan kamiyyuu yoo yaadamillee naan jedha sababa irree gargaarsa kootiif sababa eegumsa kootiif naan jedha waaqayyo wanti yaadame wanti karoorfame akka hin taane nan godha. Xoofoo jallinaa yeroo yerootti qophaa'u annan dhangalaasa garuu naan jedha waaqayyo gooftaan maccaa dhimmi kun akka dhimma qaama biraatti akka otoo laalle sabni koo ijoolleen koo fuula kootti akka kadhatan fuula koo akka barbaadan humna hamminaan humna garajabinaan hidhatee ka'e akka mormaniif ergaa kanatti naaf ga'inaan jedha waaqayyo. Lora shidibigas prejana lor bagaturi dibigas plere demengat nama baay'ee jaallatama nama baay'ee kabajamaa jijjiirama kanaaf adda duree ta'e miidhaa hamaa irraan ga'uudhaaf lovi dibigas sidridi kanarrallee darbee dhaloonni kun boo'icha hamaa akka ba'uuf xoofoon hamaan tokko qophaa'ee jira. Ani waaqayyo xoofoo kana nan dhangalaasa. Sabni koo garuu fuula koo barbaaddatan naan haa kadhatan naan jedha waaqayyo. Ammallee naan jedha otoo hin eegamin otoo hin yaadamin naan jedha waaqayyo. Wantoonni hamoon wal rakkisoon tokko tokko lafa kanarratti ta'uudhaaf jiru naan jedha waaqayyo. Leveraacha kirda shidi bikaas shirri hamaan xaxamaa jiru jira naan jedha waaqayyo. Lovii nama kiitii kiraajooniyas maaneet gochuunsaa wantoonni nama rakkisu lafa hin eegamneef karaa hin eegamneef wantoonni akka voolkaanoo dhohee ba'uudhaaf jiru jira naan jedha waaqayyo. Kiraadoo shidi biqilaara pidi bikaas haala amma jiru gara baay'ee suukanneessaaf baay'ee rakkisaatti jijjiiruudhaaf wanti hojjetamaa jiru jira naan jedha. Dirivika trushidi bigas alevenias otoo hin yaadamin otoo hin eegamin ol ba'ee mul'achuun isaa qofti wanti mul'achuudhaaf jiru wanti dingata dhohee ba'uudhaaf jiru wanti rakkisaa vaatrii dibiglora shidi bigas hojii manaa hamaa biyya kanaaf uumuudhaaf wanti deemu daariidhaaf walakkaadha ka'uudhaaf wanti jiru jira. Kanaaf naan jedha waaqayyo ani kan hundumaa irratti irree koo nan mul'isa
sabni koo garuu na haa kadhatu. Akkasumas naan jedha waaqayyo wantoota xixiqqoo mallattoodhaaf mul'atuuf ijoolleen koo akka hin jeeqamne, ijoolleen koo akka hin raafamne itti naaf himi naan jedha waaqayyo. Mallattoon xixiqqoon ta'u jira. Garuu naan jedha waaqayyo otoon ani jiru yaanni hamminaaf jallinaa galma hin ga'u. Wanti jalqabame kunis duubatti hin deebi'u. Feeriigaa boordashii dibigaas haaluma rakkisaa haaluma suukanneessaa kanatti illee naan jedha wantoonni dhalatan wantoonni gaggaariif dinqisiisoon addunyaa kanallee afaan qabachiisu wanti baay'een hin taanaan jedha. Yeroo itti aanee jiru kanatti immoo naan jedha akkuma wanti hamaaf cigaasisaan karoorfamee jiru naan jedha waaqayyo. Ani immoo naan jedha warraan fo'adhe harka qabee dhukatti godhee cimsee jabeessee naan jedha addunyaa kana wantoota wal gaafachiisuu danda'u wantoota seenaa keessatti hin taane wantoota addaaf dinqisiisoo hojjechuu nan jalqaba naan jedha. Preeglaadisiitii biglariyaa diyaanamas yeroo gabaabduuf yeroo hin eegamnetti naan jedha waaqayyo. Sadarkaa hin yaadamne hin eegamnetti biyyi kun akka ce'u biyya kanarrattis immoo ulfina akka argadhu nan godha naan jedha waaqayyo. Vaatriigiloosiitii bigladiyaa pireejeeniyaa jallinaaf xuraa'ummaa isaanii baattatanii qabatanii gara biyya kanaatti seenuudhaan warri qophaa'aniif karoorfatan naan jedha waaqayyo. Kun harkaa dhahamuudhaan naan jedha karaalee hedduun baajata hedduu baasuudhaan honnee inaaffaatiin wantoota rakkisoo hedduu biyya keessa biyya alaatti xaxaatu jiru naan jedha. Kana immoo hojii koo argeessu biran darbu naan jedha. Xoofoo amminaa kanas nan dhangalaasa sabni koo garuu irribarraa dammaqan naan jedha. Waaqayyo akkas naan jedha yeroon ani hojjechuudhaaf teessoo koorraa bu'ee jirutti ijoolleen koo rafanii jiru. Sabni koo of wallaalee jira naan jedha waaqayyo. Lovii bi glory didi bi gaatiyaas hojii qajeelinaa kanaaf qooda hin fudhanne naan jedha waaqayyo. O raviidis kiloopiyaa itti gaafatamummaan hojii qajeelinaa kan nama biraa akka ta'etti lakkaa'uudhaan naan jedha waaqayyo. Xaba keessaa ba'anii mugaa jiru naan jedha waaqayyo. Saba koo dammaqaa jedhin naan jedha. Saba koo ka'aa jedhin naan jedha waaqayyo. Duuba koo hiriira ani hojii koo irratti ba'eera naan jedha waaqayyo. Laadoo diibii gilaadiyaa seetirii diibii gaas eviyaa waaqayyo gooftaan maccaa akkas naan jedha. Balaa hamaa summii dabalatee akkasumas dhukkuba hamaa du'a akka malee. Preedisii bigaas namoota adda duree jiran irratti yaadameera ani kana nan dhangalaasa naan jedha waaqayyo. Jira Yesuus maqaan